N Romanus Network. ONN Ugas Ben Rusma. ONN Bishani, horre siraya afle, horre siraya afle. Magala, dire dawara se, dire dawai chun nanti cha jasadira khamudiol kulla demu, khalon or sifatu magani sa dawa elemo mude, jamu, khananu amman tena masjid alazi duba garte khananu faras magala sen. Nanosan kubsitu nanosani isani yawam tidirren dawa namichu kun namaragu niraga sheikha miti garada si miti namaragu echu oromondur ragachu hodachu hera sera wa kharatin bulu turen bire sanke sa tokko enni namaragu turi akuma oromon nanno bratis dirre sheikh hussein dirre kurkura dirre jarra yerte mugasa da wa nanosan jiru mugasa echu oromon sigelte awoday amma woday wariyoti mugasan sigelte haramaya harasan mayada yaman akasiti wanna no sinjiru yamani diren dire dawati chura diren dire dawati nemi che dawa elemo mude jam fo gosti sa ala isa yam te chu diren dawa magala sandura turte jalde sa janin jalde si khuni kilometer afurte mission magala amma dire dawa janta rafa gati arkam bara khuda sadet torbata mitakati milik nama chiramade nama makansa marsha naho sanai jamo chiramade customer gudda tu turechu daldalli o1 zela suru zela achi godama turechu jaldesatti so jaldesara baraku da sagal duwa lamatti khare dirre daw as debechu sababa babura lafatin walqabate kuda sagal duwa lamatti magalan dirre dawa dabbatechu kuda sagal duwa lamatti dirre dawa dabbatti dirre dawa tuni kilometer dibashani fi khodashan magala handura oromia finfinne rafagati kilometri shantamishan adere biyo rafagati kilometra ibasadi fi khudataka jabuti rafagati chu magalan tire dawa so magalan tuni bara khudasagal khudalamat yoro dabattu manni barnota jalqaba bara khudasagal duwa sadetiti alliance française mana barnota jamutu dire dawa tire dabati bara khudasagal duwa sadetiti bara khudasagal khudatakati hospital français dabate khullamanu faramata français tin gode mechu bara khuda sagal khuda sagaleti ummani greek itis community wa mata sane wan kabanit school mata sane banan greek community school khajo bara khuda sagal banan sanis bara khuda sagal didami sorry bara khuda sagal didami sagaleti henry de monfort namichi jamu warsha dahu opese banedri arati warsha san macaroni fabrica da warsha san Ethiopia ra warsha jalqabati yero manni Ethiopia dagarati midan dakate nyatu dirren dawa makoroni nyachu mudatechu da qaro makonis qaroman dursitu to da barnotan dursitu da bara khuda sagal duwa saddeti tibeha matamiya no kha printing pressing jalqaba khabane midire arati akke Ethiopia tile matamiya jalqabati khitawa matansu khagaita matansochu gaita yero samattafa me khajalqaba akke Ethiopia matafa me amro jama dirre dawa matani nisanilen so senansa gudda rechu khadire da bara khuda sagal soddo mishaniti ummani hindi sigalte ummani hindi khadire da ratre isan leng mano barnota mahajan school jamu khuda sagal soddo mishaniti banan nano faras magala san jira malle yoralten so diridon qaroman khuttu turte chura hawasni magala san itlen damaka ture yero ummani ethiopia radio ethiopia shiyo dage facha garte saati murasabo de radio ni dama shija tabian injirochu oh jani firaji jirin kha araba ra dage fatan kha fransai dage fatan biyadda da dage fatti umani dire da mangudun dire da so they are active chu umani ethiopia kha ethiopia ko fagafe gatu radio ethiopia ko fagafe gatu mangudun dire da channel adda kha fan adda hindabru channel araba kha afan fransai hindabru kha afan adda hindabru irage fatti dage fatti saddi ma fuddi ma amba kha ethiopia sa amura sa de ma tru yechu ro sa onis aroma dur diren dawa ka bacha tur tray macaroni fabrica fa dura kete mana barno ta dura sigalte khun khun aroma diren dawa ka bacha tur te magalan san
magaalaan dirree dhawaa jennu tuni gaara fudhatakkaan marfamtee teessi. Gaara fudhatakkaan marfamtee teessi. Gaarri fudhatakkeen fakkeenyaaf gaara qafiira gubbaa jiru guddaa kanarraa yoo eegalle gaara daaluu jaani. Gaara daaluu. Gaara daaluutti aanee bakka kaampii Xaaliyaan irraa akkana gadi yoo buutan gaara tokko jira ganda gabareetii fi gaara lagaaree kana gubbaa jechuudha. Gaara san gaara xiyyoo jaani. Xiyyootti aanee ganda gabaree gubbaa jiru kana diboolee jaani. Diboolleetti aanee gama bahaatiin gidee kana cimoo gamas maqaan gaara kooraa jaani jira. Kooruma fardaa fakkaata gaarisaa. Gaara kooraa jaaniin sana. Gaara kooratti aanee maaltu jira? Gaara toomaa jira. Ka yeroo kubbaa taphannu ispoortii adda addaa gunu fiinee fiigichaaf dheenee deebinu jechuudha. Ijoolleen magaalaa ni beekan gaara toomaa jaaniin. Samboota racha laga dachaatu ka dabaruu jira gama shinyiilee dabaru. Sanarra dabartee dirree xiyyaaraa dhufta. Dirree xiyyaaraa duuba gaara guddaa ciisu jira. Raabaal jaaniin gaara sana. Gaara raabaal sanatti aanee gaara falamaatu jira. Falamatti waanti karaa malkaatii jira as dabartaa gaara diimaa dhufa. Ka FM'n gubbaarra jirtu yeroo ammaa. Gaara diimaa. Gaara diimaa sanatti aanee gaara buttujjii jira. Ka giriikaampii kana jechuudha. Gaara buttujjiitti aanee akkasuma fuudheeti gaara yaaskuul gubbaa siqa jechuudha. Gaara yaaskuul gubbaa san maal jaaniini gaara hottee. Gaara hottee farda alaa jaaniini. Gaara hottee jaaniini. Gaara hottee san karaan dhangaggoorraa dhufu achiin gaddabara. Cirracha hidachaatu galaanii hidachaatu saasiin dabara hedduu sana jira. Haddisa katamaa jiru san maal jaaniini gaara baabboo jaani. Gaara baabboo jaani. Akkanatti gaara fudhatakkaan marfamte jechuudha dirreen dhawaa magaalaan xiqqoon san. Dirreen dhawaa tuni qabalee 23 qabdi gaafa dura. Akka amma caasaa ammaatti immoo qabalee 9 qabdi araddaa jechuudha. 9 qabdi. Baadiyyoota 29 qabaachaa turte amma 38 godhani. 29 sammee akka fakkeenyaaf maqaa yeroo inni egaa eenyummaan lafa sanii maqaa sanii murtaawaadha. Maqaa yeroo inni ilaalle fakkeenyaaf garba aannannoo jaldeessa qaallicha furtuu balawa biyyoo awwaallee biyya bishaan bee sigaltee bakkee halloo adaada laga birraa laga doon laga harree ija aannanii ganda tasfaa ganda malkaa jabduu falama. Falama kana adagaa falamaallee ijaan adagaa falama maaliif alaa fi nooree turre wal falmaa ture. Jalloo bal'inaatti dhuftaa, harallaa dhuftaa, laga odaa dhuftaa, halluu busaa dhuftaa, waayilii dhuftaa, hulul dirree ijaarraa dhuftaa, asallisoo dhuftaa, hulul mojoo dhuftaa, laga odaa gunuunfataa dhuftaa, gungumii dhuftaa. Kun amma baadiyyaalee dirree dhawaate jechuudha. Ilaa hanqa hombolchatti maxxanti gamanaan. Gamanaan hanqa qarsaa fi calanqoo fi kana hundaa hojii wasana qabdi dirreen dhawaa jechuudha. Guddoodha. Qubsuma afran qal'ooti dirreen dhawaa lafa oromooti. Pereed dirreen dhawaa lafa oromooti. So mee amma istaatiksii qubsuma uummataa haa laallu istaatiksii qubsuma uummataa. Istaatiksiin qubsuma uummataa kuni bara 1987 Oromoon meeqa ture, Amaarii meeqa ture, Somaaliin meeqa ture haa laallu. Oromoon nama 1724 ture. Amaarii nama 1078, Somaaliin 1036 ture lakkoofsa isaanii. So parsantiidhaan yoo keenya Oromoon parsantii 48, Amaarri parsantii 27, Somaaliin parsantii 13 ture. Kuni bara 1987 jechuudha lakkoofsa godhame. Bara 1989 lakkoofsi godhame maal fakkaata haa laallu. Fakkeenyaaf Oromoon nama 1057 ta'e. Nama 1057 ta'e Oromoon nama 1057. Amaarri nama 1068 gabbu'ee Somaaliin immoo nama 1083 ol guddate. Kana jechuun fakkeenyaaf parsantiidhaan yoo keenyu Oromoon parsantii 46 gabbu'e 48 irraa Amaarri parsantii 27 irraa parsantii 20 gabbu'e parsantii 7 irra teechuu. Somaaliin parsantii 13 irraa parsantii 24 ol ka'an. Kana jechuun parsantii 18 dabalan jechuudha isaan. Ani wanniin taajjabe immoo lakkoofsi uummata Somaalee parsantii 11 dabale. Guddinni ikonoomii biyyattii Itoophiyaa jaamtanaa parsantii 11 dabale. Jarri wayyaanee kunis asirraa 11 qaban. 11 turiinis musiibaadha jechuun lakkoofsa. Lakkoofsa musiibaa jechuun 11 kunu. So Oromoo parsantii 2 irratee, Amaarri parsantii 7 irratee, Somaaliin parsantii 11 dha'an kunis gaafii galcha gaafii jala galcha istaatiksiin karam akka deemaa jiru fuuldura maal akka godhuuf yaate qaban. Rifandama akkamii akka qopheessuuf yaade qaban akkamiin akka fiiguu jiran waan nu garsiisu qaba. Oromoo buqqaasaa hamba quqsiisaa wanni deemamu jiru jechuu achirraa wayii agarra.
Mee haala bulchiinsa rais waan takka takka isinii tuquun barbaada. Haala bulchiinsa magaalaa dirree dhawaatirra. Fakkeenyaaf bulchiinsa yoo laallu araddaaleen hundinuu barcuma muudamaa 13 qaban. Iyyaandaanduu qabalee 13 maqammacaa wajjin shumas maqammacaa yinooruutaal maalannoo haallutti. Soo 13 san maal maal akka ta'e ilaalle. Waan asirraas fatsaami qabalee guutuu bulchu jechuudha. Mikittiin asirraas fatsaami jira. Nigidinaa industirii jira. Gabiyochi jira. Seenochi na waxaatoo jira. Timirti maastababariyaa jira. Xeenaa maastababariyaa jira. Tsaxxitaa maastababariyaa jira. Siraaskaayi jira. Mangistu koominikeeshinii jira. Afogubaayi jira. Yaafogubaayi tsaafii jira. Yaadii kaadiree jira. Yisodeeppaa kaadiree jira. 13 kun. Iyyaandaanduu 13 shumataa lo'ii iyyaandaanduu qabalee maalinnu. Soo amma 13 kana akkam godhan kursiintu yoo walitti deebisan qabalee sagaleetti. Muudama 117 ta'a. Kursii 117 jechuun qabaloonni sagalawwan ni qaban. Kursii 117 kana keessaa uummanni Oromoo dhaabni dhaabbata dimokiraasii uummata Oromoo OPDO jennuun kuni barcuma 29 qofa qaba jechuudha 117 dha. 29 qofa qaba jechuudha. Somaaleen meeqa qabdi? 45 qabdi. Amaarri 26 qaba. Uummanni kibbaa 12 qaba. Tigreen 4 qabdi. Adareen takka qabdi. Muudamni 117 akkanatti adda qoorama jechuudha. So amma egaa fakkeenyaaf mee hojii gaggeessummaa Oromoon bulchiinsatti araddaa meeqa bulchiti yoo jennee ilaalle araddaa 2 qofa bulchiti Oromoon araddaa 9 irra. Lagaarree TV ganda qoree 0. Oromiyaa News Network.